Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Laa ila maleekaan rifataa siin jaani barii akka dheetti. Maleekaan rifatawii. Maleekaan ijoollee ilma namaati beekaa rifattu. Guyyaa boru iidaa fa'aa. Zikriidha. Gaafa ijoollee xiqqoo. Ah, wallaahi wa billaahi bakka toon tun bareedduudha. Gosa uumama rabbiiti. Namtolchee miti. Rabbi uumee. Namni ammoo hoggaa akkana arke waan jannata keessa jiru seeti biyyarraa asawwaami. Hin hawwina wallah. Jannata hin jiru. Jannata hin jiru. Itoophiyaan caalti harka 555 lakkoofsa isii hin beeku. Boosnurraa. Wallaahi billahi. Itoophiyaan ulbataa fi biddeena qabdi. Deemu. Hirri. Akkam jetta Shaam? Biddeenaa kulbanni maal namaa godhe garaa na guutee. Ulbataa fi biddeena san. Akka ibsaan jeeti amma dhalaalee Oromoo ol fuudhuu hin dandeenye biddeenaa fulbanni garaa guutee jiraati. A'aa baga dubbii tana kaaftee yookaan waan takkaa jira. Maal inni beektaa? Hin beeku. Namni fakkeenyaaf yoo biyya jiraate dhiira biyya alaarraa harkate ala rabbii isa milkeesse jaan. Badaadha moo farshoo dhugaa moo kanan laalanii bara. Ala rabbii Doolaaraa jira. Yookaan yeroo jira. Ala rabbii isa milkeesse jaan. Dhugaa Yoo milkiigaa. yoo gurbaan tokko immoo biyya alarraa dhala harkate ala rabbii isa milkeesse duraan barta imaanaa harkate isa milkeesse jaanii. Duraan illee akkasuma boo. Wallahi akkasii miti. Zamana kee irratti hin geenye zamana kee. Zamana kiyya irratti akkas hin turre amma. Zamana keenya akkasii waan. Isin hin dhalanne faa ta'uu mala. Ni mallame. Mala. Maashaallah. Maashaallah. Eh? Areeda kana wanti ta'e nuti areeda ni qabna. Ha? Mataa nama nyaata. Aa waan feetan hin ja'inaan gadiin dhiisaa. Eenyu? If eegaa wallahi. Akkam waan feetan. Mataa nama Viidiyoo tana gadiin dhiisa. Haasawa keessan eeggachaa haasawaa. Maali duuba? Alaa xuliin fi farqa Eh? Alaa xuliin fi farqa xirje. Alaa xuulin fil farxaxir. Eh. Afaan Oromoo maal ishiin beektaa? Eh. Hin beektu kaa himi. Boo maali nama guddaa miti. Guddina na qofeeta. Rahaatan laalame arraahatu min alqalbi jee. Ah! Allahu Allah. Mee samii san keessa akkana of garsiisuu Hamzaa. Ah. Uumama rabbiiti wallahi billi kun hundinuu silaa gaatti gargaarsiisuu isaa gara. سبحان الخالق الديان. Si qaban poolisiin ni dhufe. Wallahi ani gabricha rabbiiti. Dachii rabbii irraan jira. Samii rabbii jalaan jira. Rabbii na uumeen gabbaradha. Muka rabbii keessaan deemu jira. Al-ardu ardullah. Wal-abdu abdullah. Wasamaa'u samaa'ullah. Khalaas. Farsi afaan Doojitti illee. Khalaas afaan Arabaatti illee. Khalaas. Afaan Amaaraatti illee. Ana baqaan tura.